Abeet, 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 sila maaluman godha jira. Maaluman godha, maaluman godha, maaluman godha, rakkadhe. Biyya nama durtuuyyuu, jaarsuma durtuuyyuu jaartii rakkisa moo abbuma gonfoo kana qofa har'a guyyaa jibbaata waa meeqan qabee dhufeef. Kuni marqaadha. Kuni bulluqa. Kun immooyyuu aannan ayeetudha. Buqqee kiyya qoraasee tolchee tanan itti naqee fidee dhufe. Mee kanuma nyaata gama hin rafamoo waanuma inni godhuun isa laala har'a. Galgaluma waan dhufu hin nyaata lash jedha. Ganamuma ka'eetuma qotiyyoo isaa yaafata. Lash jedha. Maal haadhatoo kana itillee nutti hin qorritu kana maali kun jaarsi maal ta'e? Abbaa gaanfa mee ka'a ka'aame ol jedhaame maal fiddee ila har'a guyyaa dhumaati. Kan nyaatte kana muluu hin diddidda malee hin raftu har'a. Maali kun akkuma teephaa ciifta akkanumaan. Hoo kan akka gootu har'a kana nyaatte rafte tanilla marqaa, bulluqa, aannan ayeetu reefan ilmee buqqee qoraasee tanan buqqee keessa kanatti sii naqee sii fidee dhufe. Sittan hima. Maal hin nyaatta kamee minaan baatama hogguma sochaate kanallee nyaattee waan ho'aa kana nyaattee aannan kanas dhuddee hoo sochaate. Abbaa gonfa. Maali? Nama nu hubattanii isin? Maali xiqqoo ishii dullumnillee ganaadha, duubanillee dhundhultu. Har'a kaa akkat gootanii nyaattaniitu makaa inkat wal godhaa bulla malee akkanatti rafuun hin taatu har'a abbaa gonfa. Maali? Lakki. Lakki abbaa gonfoo lakki. Ee kaasila hin nyaanna, hin dhunna kaa'ee maali kaa dullumas taatu kan durii san yaadachuun hin ooltu. Kanuma ee tanani ajaa'iba bara marqa kana bishaan okkotee ganaa nama ibidda daarii godhe. La eelee tolchee, daabboo tolchee, okkotee kana asuman garagalche, achuman garagalche, achuman okkoteen kun ho'itee daffitee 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 karuma galgalata sukkuumuu qabe marqa kana la. Sukkuumee sukkuumee maastikaadha malee kuni marqaa miti abbaa gonfa. Ishee durii bara ishee durii san marqaa ishee durii isinii marqu san kun hajjaadha, bulluqa hajjaati abbaa gonfa, dugda kanaa shaggaadha jedhani akka maali kaayee silaa kaa dullumnis dhuftu kaa gizee tokko tokko akkasuma dudduma kanatti isinii game natti fakkaate kan raftani. Har'a kaamee kanumaan ijibbaata wal geenye dheeta fidee dhufe abbaa gonfoo. Kan durii sana yaadadhe marqa kana hoggaa marqee qopheesse. Abeet abeet, abbaan gonfoo bardur. Marqa nyaatee dhiisitii bar akaayiidhaa nyaatee jabaa ture hin jedhana. Akaayiidhaa nyaatee jabaa ture. Hayi dullumatan, hayi dullumatan. Maal godhan odoo deemanii maxxa adda san qabaatani. Sila anuma abbaa gonfoo koo deemee asaaddafata. Ishii durii san. Ishii durii san. Ee bara baranoo san. Maali abbaa gonfoo bara sana akaayiidhaa nyaannee bar jabaadha sini. Jabaa turtan, jabaa turtan, amma hin beeku. Amma hin beeku maaliif akka akkana ta'e garuu. Takka abbaa gonfoo lakki. Silaa kaayee maali? Kuni waanuma jirudha kaayee. Mee kaa har'a kaamee wal laallaka. Argumarraa wal buufanna hookan ila ammuma waadaa naa gala abbaa gonfoo. Marqaa kan erga nyaattaniin booda of jalaan martanii hawusaa of jalaan martanii raftassanii hin jirtu warra kun isinittan hima. Har'a baafosuma ishee sun hin jirtu. Dhugaa na dubbise. Naan xiffachiisuu deddeeffate. Ishee sun hin jirtu har'a abbaa gonfoo. Waanuma feeyyuu yoo ta'e har'a yookaan anatu algaa tana gadi isinii lakkisaa yookaan isin algaa tana gannaa lakkisaadha. Har'a walliin sun hin jirtu. Marqaa kana sa'a 11ttan kana galgalaa sukkuumuu qaba. Maal innuu anaaf dadhabbiidha. Bakka nyaattan kana har'a naa deebisuu qabdan. Maali? Maali kun wanni itti qabaleetti nu barsiisaan turre maal? Isinii abbaa manaa keessanis saalfattan. Safuudha yoo ta'e saalfannee is saalfattan abbaan manaa saalfatamuu nuun jedhanii bara abbaa gonfu. Kanaafuyyuu maaliifan isin saalfadhare? Qabaleetti nu barsiisan. Warra dubartootaa koottaa jedhanii abbaa manaa keessanis saalfattan isinii maaliif ta'uu qaba jedhanii wanni hunda tokko tokkoon nutti himan. Warri qabalee kun haa galatooman. Warri qabalee kun nama barsiisan namatti himanii haadholeetti himu. Baay'een isaan jaaladha. Gaafa tokko warra qabalee kana buna danfisee tayyaamedhee kan abbaa gonfo lakki odoo roobduu kana bargii kiyyaa jedhe Oromoon. Oduuma haasofnu sa'aatiin nu jalaa deemaa jira abbaa gonfo. Har'a kutadheetuma dhufe. Kutadhe ila wanni galaa saamunaadha namni qadde abbaa gonfo. Lafa galaa saamunaadha namni qadde abbaa gonfo warra. Galaa saamunaa ishee urgooftuu san ishee urgooftuu saniin abbaa gonfo ishee saniin dhiqadhe hadhana. Kunillee hunduma miicca har'a kuma oolema ofumarra oole har'a maal nutti himanii bara abbaa gonfo nu barsiisanii nu barsiisan dubartiin illee qulqullina keessan eeggadhaa dhiiraafillee qulqullina eegaa. Akkasuma immoo itillee irratti illee walii ifa ta'anuun jedha. Kanaafan ifa isinitti himuu dhufe abbaa gonfo. Maal seetan anii fi isin bari erguma waluu wallaalle ji'a meeqa abbaa gonfo. Maaliif yaadattani? Hin rafnaa, hin kaanaa, hin hojjennaa, hin gallaa, horii keenya ol naqannee rafna. Maaliif? Ani gizee tokko tokko sila eessuma ol kaawwatanii iyyuu jedhaa iyyuu bara abbaa gonfo. Lakki gaariin ta'u abbaa gonfo. Maal abboo kun? Ani lakki. Maali sila inuma nyaattanii iyyuu miti? Inuma isinii laadhalleedha. Maaluma taatanii abbaa gonfo dheetumanii bara har'a kaayifumatti ila har'a waan addaa wayituman hojjedha malee dhiisu anillee akkuma nu barsiisan san itti fudhadhe abbaa gonfo. Akkuma nutti massan itti fudhadhe har'a. Akkuma nutti massan itti fudhadhe. Ajaa'ibuma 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 maal seetan waa baay'ee nutti himan. Har'a ishee jalqabaa kun nyaata kanarraa hin jalqabaa algaa irratti illee waa ture. Lakki abbaa gonfoo akka durii ibsaa kana aamsu sunillee hin jirtu har'a abbaa gonfoo. Hin aamsu ifaa kana har'a. Wal arguu qabna har'a. Dulluma kun arrii tana argitanii arrii tana keessa wal arguu qabna har'a. Akkuma nu barsiisan sanitti. Hin ta'u hin ta'a. Bafuutsu wanni hin taane jiru abbaa gonfo. Maal seetan har'a ibsaan tunis hin haftu. Anis isinan laala isinis na laaltan. Hojuma keenyatti fufna abbaa gonfo. Hojuma keenyatti fufna. Har'a wanni sun hin jiru itti dadhabe. Buqqee kana la qoraasutti meeqa la qoraasumni harka koo laala guggubee abbaa gonfo. Akka laaloo dhoddana sitti isinitti urgaa'utti. Maala nan bise yaadhaadhaa taanan la nan baqsee qimamii kiyyatti naqeetu biqiltin godhee tan baqse. Kunillee hajjaarra hin hojjedhe abbaa gonfo. Kana mara dadhabuun irra ibsaa tanaan wallaalaa buluuf yaada. Raafuun hin jiru abbaa gonfo. Hin ta'u. Samoona raftan. Samoona guyyaan isinitti hima. Gaafa akkana jiini dhufuttan isinitti hima gizee san raftan. Amma achi rafuun hin jiru abbaa gonfo. Qaabaan har'a abbaa gonfo. Waliin dhiisnu har'a. Waliin dhiisnu abbaa gonfo. Kanaafuyyuu nyaadha. Deemee tan karra cuccufee dhufa. Karra cuccufee dhufa. Dhiqatte lakki. Dhiqatte wajjin nyaannee. Ish. Ish abbaa gonfo. Rakkoo tokko hin jiru. Ish ish ish. Ish isinumti naa nyaadha. Ani kara cina galaatiin inuman isinirraa nyaadha. Inuman isinirraa nyaadha kara cina galaatiin. Kanaafuu isinumti naa nyaadha. Abbaa koo isinumti naa nyaadha, isinumti naa nyaadha abbaa koo. Booda nyaachuun kiyya noora. Amma kan nyaattan kana isinum keessa hin nyaadha jaarsannaan har'a wal dhiisuun hin jiru. Wal dhiisuun hin jiru har'a. Akka nan dhageenye. Kana dhageenye hin dhiisu har'a. Narra fallee hojii inuma sun xuuxee kaasa. Maali? Maali haadhatoo? Ana ollaan tiyyallee natti himteetu jirti. Akkuma naan jedhan godha malee hin dhiisu anillee har'a. Hin dhiisu waanuma fe'eyyuu hoo ta'e. Nyaadha abbaa koo. Dhufe dhufe nan dhufa abbaa koo nan dhufa.